أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Qophii gorsa waliigalaa sagantaa kana keessatti barnoota ulamaa'aa, gorsa daa'iwwanii fi muhaadaraa sheekota adda addaatiin qophaawanitu isinitti dhihaata. Qophii gorsa waliigalaa waliigalaa waliigalaa. Yaa kanneen jaalattan waan inni himuu deemu, fuula keetiifuu rabbii kee qunnamu, ni'maa jannataa haana gayaan dandamu, dachii samii keeysatti akkaan jaalatamu, hojii tee keeysatti barakaan kaayamu, yoo nifi jaalattee waan hin amma himu, osoo nama miine gali kara qabrii, imaana nu guute, sabriin nu jaaree, arjummaan kee handumu, rabbi nu gargaare, imaana nu guute, sabriin nu jaaree. Qophii gorsa waliigalaa. وفي عصر فتنة، yeroo fitnaati fi cinqii keessa jirra, fitnaa adda addaa duuba. Yeroo kana keessatti sabaata nu barbaachisa, diinni irratti ragga'uu, imaana keenya sabachisuu nu barbaachisa. Zamana namni amantii isaa qabatee deemu akka nama dhamala ibiddaa qabatee deemu duuba. Dubartiin takka tasattarattee deemtu rakkoo hawaasa irraa isii mudattuu fi umna isitti buutu yoggaa laalan akka nama dhamala ibiddaatiin deemu. Namni tokko ka hawaasa salaata hin qabne keessa salaatu akka nama dhamala ibiddaa qabatee deemuuti. Namni tokko ka hawaasa hin soomanne keessa soomanuu akka nama dhamala ibiddaa harka qabatee deemuuti. Namni tokko ka sawaaban hawaasa tokko ka hajjii hin beekne keessaa hajjii deemu akka nama dhamala ibiddaatiin deemuuti. Namni hawaasa kana keessatti naamusaa fi adaba kiyyan eeggadha jee akka nama dhamala ibiddaa qabee deemuuti jechuudha. Dhamala ibiddaa kun qabuudhaaf si guba, gallakkisuudhaaf ammoo si duraa dhaama duuba. Akka nama dhamala ibiddaa qabatu jedhe Nabiin alayhi salaatu wassalaam. Yaatii zamaanu yaatii ala naasi zamaanun alqaabidu alaa diinihi kalqaabidu ala aljamri jedhe Nabiin keenya, nagayaa rahman isirratti haa jiraatu, sallallahu alayhi wasallam. Zamanaatu ilma namarra dhufa, namni amantii isaa qabate akka nama dhamala ibiddaa qabate ha ta'u jechuudha. Kana jedhe Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Izan zamana akkanaa kana keessatti naafi ati maalitti haajamna? Imaana nu haajamsa, sabaata nu haajamsiisa. Imaana irra sabatuu, adaba kanarra sabatuu, naamusa kanarra sabatuu, sharafamaa deemuu dhabuu, hir'achaa deemuu dhabuu, harca'aa deemuu dhabuu. Rabbii keenya fi kadhannee, yaa muqallib alquluub, thabbit qalbii alaa diinika, yaa musarrif alquluub, sarrif qalbii alaa xaacatika. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam, yaa ka qalbii namaa gara gaggalchu, yaa Rabbi, qalbii tiyya imaanaan irra sabachiisi yaa duuba. لقلب ابن آدم أشد تقلبا من القدر عند غليانها، qalbii ilma aadam tanaatu irra olii sosso'a, irra gara gaggala, hanga distiin yoggaa waa keessa bilcheessan wanni distii keessa bilcheessan sun gara gaggaltu ol qalbii namaatu gara gaggalaaya. Idan qalbii tana sabaata kadhachuun, sabaata irratti jarkuun karaa barbaachise. وفي كل يوم، cufa guyyaa keessatti yoggaa laallee waan Rabbiin haraam godhe agarra duuba. Cufa guyyaa kana keessatti waan Rabbiin haraam godhe agarra, waan Rabbiin haraam godhe dhageenya. Ee subhaanallah, waan isii wajjiin nam tokkollee najaa bahuun hin kajeelamne nama Rabbi rahmata godheef malee duuba. Wanni ati ijaan agartu waan Rabbiin haraam godhe duuba. Wanni gurra dhageessu waan Rabbiin haraam godhe duuba. Yeroo kana keessatti namni najaa bahuu dandahamu dhugaa ni jabaata nama Rabbiin rahmata godhee malee. Yeroo kana keessatti ree nun haajamsiisu imaana keenya haarayoomsu? Yeroo wanni ijaan laallu hundi sharriidha, hamtuu taate, yeroo wanni dhaggeeffannu hundi hamtuu taate kana keessatti mee imaana kana jabeessutu nun haajamsiisu? Imaana kana haarayoomsuu nun barbaachisu? Akka inni fitnaa tan ofirraa fachisuu danda'u godhuu nun barbaachisu? Obboleeyyan islaamaa, نحتاج إلى وصل الحديث iimaana, haasawa iimaanaa walit dhaabuu nu barbaachisa. Yeroo takka kan irraanfatamne yaadachiisa iimaanaa, waan iimaana namaa irrisu, waan iimaana namaa balleessu, waan amantii namaa rooraasu, waan kana naanna haasawa naannawa kana jiru irra deddeebinee haasawuu nu barbaachisa yeroo hunda keessatti duba. فإن تجديد الإيمان في زمن الفتنة، zamana fitnaa keessatti iimaana fiidhaa haarayoomsuun haasawa yeroo hunda, waan nuti yeroo hunda itti heewasamnu Waan nuti yeroo hunda biizii itti taanu ta'uu qaba. Karraa biizii taanu osoo hin ta'in katti biizii taanu ta'uu qaba waa'een imanaa, obboleeyyan islaamaa. Yaa maali fitnaan an jedhu kun beeytanii? Fitnatul igraa'aat, fitnaa waan nama sossobuu laal, afeerri haraamitti afeeran laal. Subhaanallah, sossoba namni gama sobee haraamin nama afeeru, haraam dhaadheeyfamu laali. Mi'ati sodaa takka malee haraam dirree bahee dhaadheeyfamu, zinaan dirree bahee dhaadheeyfamu, khamriin dirree baatee dhaadheeyfamu, ribaan dirree bahee dhaadheeyfamu, miidiyaa adda adda dhaadheeyfamu, kammoo gama kanaa nama afeeruudhaaf nama sobamu, sobanii nama kana gama akka gama wannidhaa kana afeeramuuf gartee zabana godhamu. Fitinaan jennu fitinaa tana duuba. Tammi fitinaan tanarra guddoo taata barbaadan zamana kana keessa jira. Naafi ati imaana laafaa kana qabannee zamana kana keessa jiraanna duuba. Yeroo akkanaa kana imaanatti nun haajamsiisu, amma amma imaana kana haaromsutti nun haajamsiisu, akka balaat na jalaa bahuu danda'u duuba. Fitinaan jennu tun ibiddaa samii rooba qofa isinitti hin fakkaatin duuba. Fitinaa hogga jedhan dachiin namaan cituu qofa laalinaa duuba. Fitinaa yoggaa jedhan bubbeen dhuftee bubbeen nama fixuu qofa laalinaa duuba. Fitinaan tana, fitinaan jabduun duuba, fitinaan waan haraamin mokkoramuudha, waan lubbuun namaa feetu, ajsaadun caariya. Dachii tana gama gama yoo laalte akka jiru dubartiin satrii dhiiftee, nama Rabbiin rahmata godheef malee, qaamni qullaa dirree ta'e duuba. Waan silaa akka silaa namni mana ofii keessatti jaarsa fi biratti itti tahu, akka san namni itti uffatee mana silaa jaarsa biratti jiraachuu qabu, namni alatti itti jiraate duuba. Laaltu qaama qullaa agarte, jechoota fokkataa gama badii nama afeeru, jechoota gama jallinaa nama afeeruu dhageessa, dhiiraa fi dubartii afaanitti duuba, jechoota adda addaa gama jallinaa nama afeeru duuba. Wanni ati dhagartu kana, ومشاهد فاتنة, waan ijaan laalan ta nama mokkortu, ta nama qalbii namaa balleessitu, وشاشات داعرة, chaanaala adda addaati fi waan adda addaa ta namni irra waa laalu fi tarra waa dhaggeeffatu hundi ta duuba, subhaanallah, badiidhaaf saaxil nama baaftu. Magaalaa gabbaatu, magaalaa سوق متبرجة, wanni satrii ja'an takka hin jira jalarraa ilaa gubbatti. Zamana kana keessa jira, zamana kana fitnaan duuba. Subhaanallah, fitnaa biroon barbaadin, fitnaa tanaan mokkoramne duuba. Namni waa reebu waan isa reebuun argu jedhan duuba. Wama xiqqoo gartee haala jiruudha, zaahira jiruu teenya tana, waan ittiin jiraannu, waan nyaannu, waan uffannuu fi mana keessa gallu, haalli jiruun xiqqoon tun nuu qaceellan, balaa guddoo matarraa ilaa qeensarraa ilaa rifeensaa nutti buute san gama diiniin irraanfanne duuba. Jiruma xiqqoo tanaatu musiibaa guddoo gama diiniin nutti buute san nu irraanfachiise. Dheebuun nu buute kara diiniin duuba. Qalbiin bonni qalbiidhaa bu'ee, bonni imaanaa bu'ee, qalbiin goydee, imaanni goggogee duuba. Gorsi waa takka fayyaduu dide duuba. Namni waan akka an amma haasa'u kana haasa'u nama gartee aalama biroo keessa jiru, yoo nama takkaa hayaatumaa argin, nama waan hin fakkaanne haasa'u qalbii nama garii biratti ta'e duuba. Hoggaa qalbiin akkaan haatu ni beeyta. Qalbii yeroo kana balaan isii asheette, qalbiin hagoogamte. كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. Wanni namni hojjetu sun qalbii namaa, nabii hadiisa kanatti hoggaatu صلى الله عليه وسلم, maasiyaan maasiyaa boodan dhuftuun, diliin dilii boodan dhuftuun, osuma deemtu osuma deemtu qalbii gabrichaa tana hagooyti jee duuba. Qalbiin tun hoggaa haguugamte wilii as booda waa takkan dhageessu jaan duuba. لا يعرف معروفا ولا ينكر منكرا. Badii badii ittiin fakkaattu, toltulleen toltu ittiin fakkaattu, wanni hundi isa biratti wal qixa duuba. Yaa subhaanallah, duuba kun hundi fitinaa, aalama fitinaa akkanaa keessa jira. Tana fitinaan hamtuun ta nuti amma nu mul'achuu dide duuba. Amma hoggaaree fitinaan tun akka taate bu'aan isiidhaa maali? Amma hoggaaga haalli kun nu mudate bu'aan isii maal ta'e? Amma ijji haraamii wajji walii hidhamtee haraamuma daawwatu, gurri haraam dhaggeeffatu, qalbiin dharatanaan mokkoramuu kanaatu nu mudate duuba. Ijji gallakkifamte ofirraa duuba. Hogga imaanni laaf ijji gallakkifamte, garuma feete bobbaatee galte. Gurri gallakkifame, wama fedhe dhaggeeffatu seene. Qalbiin gallakkifamte, wama feetetti rarra'uu seente duuba. Imaanni laafuun balaa tana hunda nu mudachiise. Yaa obboleeyyan islaamaa, ألا يدعونا ذلك إلى أن نتذكر صور الإيمان? Wanni kun hundi nun kakaasu. Iimaana yaadachuu irratti, iimaana irratti xiyyeeffachuu irratti, akkamitti iimaana keenya najaa baana jennee xiyyeeffachuu irratti nun kaasuu wanni kun? Dilli balaadhaa kun, dilli musiibaa ka amma haasofnu kun, dilli gurri kheyrii dhaga'uu dhabe, ijji kheyrii arguu dhabde, qalbiin kheyrii yaaduu dhabde, dilli musiibaa diinin nubbe kun silaa gama towbaa nu kaasuu hin qabu? Gama iimaana keenya haarayoomsuudhaa nu kaasuu hin qabu? Gama Rabbii keenyaa deebi'uu nu kaasuu hin qabu? Hiya alaa yad'uunaa dhaalik, nu yaadachiisu wanni kun? Qissaa nabiyyinaa Yuusuf, nagayaa rahman isarratti haa jiraatu, gaafa biyya Misraa dhaqe, biyya Misraa sani gurgurame, mana mootii sani gurgurame. Namittummaan mana inni jiruu sun isa kajeelte, ka Rabbiin Qur'aana keessatti dubbate: وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. Nun kaasuu kana yaadachuu irratti qissaa nabiyyii kana Rabbiin nu odeesse? أحسن القصص nuun jee Rabbi سبحانه وتعالى. Waan amma dubartiin dubri keenya ittiin mokkorame, waan dardarri keenya ittiin mokkorame, waan gariin keenya ittiin mokkorame kanaatu Yuusuf kanarra dabre duuba. Maali mokkorriin tun? Mokkorrii jaalala jedhan duuba. Nama bareedumina Rabbi kenneefi, cinaa bareedumina gaafa Rabbiin Aadam uumerraa ilaa qiyaaman dhaabbatutti cinaa bareeduminaa kana nabiyyinaa Yuusufiitu kuteen jedhan duuba. Bareedumina duniyaa kana yoo walitti ida'an cinaa tokko Yuusufiit dabreen jedhan. Bareedumina guutuu immoo nabii keenya Muhammadii fudhate jedhan, nagayaa rahman isarratti haa jiraatu, صلوات ربي وسلامه عليه فداه أبي وأمي. Nabiyyiin kun yoggaa badiidhaaf afeerte haati mana inni bira taa'u sun, hulaa cuftee bakka wanni takka hin jirretti, alatti himi beek, hulaan cufamtee bakka nam tokko qe'ee hin jirretti badiidhaaf afeerte. Koottu, siif hin qophaawe, waa koottu, badiin addalage yoggaa jetteen, namtichi kun laal gurguramee biyya Filisxiin dhufee Misra dhufe. Akka gabra gurguramee mana kana jira, ajaja namaa jala jira, ajaja gooftitii isaa jala jira. Gooftitii isaati amma ajajjutoon. Yoo ajaja kana dide biddeenni isaa bade duuba. Mana kanaa yoo gabbaye bakka mataatti qabatu hin qabu. Rakkoo silaa amma nuti lakkaawwannu tana, nuti ufiifuu baqataadha, nuti ufiifuu maarroodha, nuti ufiifuu biyya namaa jirra, nuti rakkoo nuti amma jennu tana hunda irra tajabduu isa harkaa qaba yeroo san duuba. Rakkoon badii namaa halaal gooti? Rakkoon kijiba namaa halaalchiti? Rakkoon zinaa halaal namaa gooti? Rakkoon khamrii halaal gooti? سبحان الله. Rakkoo nuti amma keessa jiru tanarra ulfaatuu keessa ture nabiyyiin kun duuba yeroo san. Yeroo san nabiyyummaa nabiyyummaan himi kadeemaa jirummas ganaadha. Nabiyyummaan isaati namuma akka keenyaati yeroo san duuba. Isaa cinqii san keessa jiru, haatum namumti inni maslahaa irraa qabu sun, haatumti manaa sun, ta inni isii bira jiraatu, ta inni waan isirraa nyaatu, ta dhugu sun gama badiidhaa afeerte duuba. Isii diduun biddeena fi muruu jechuudha. Isii diduun alagga xari'amuu jechuudha. Isii diduun mana hidhaa seenuu jechuudha. Namittiin mootiidha duuba. Silaa waan nuti rakkoo jennee himannu kana hunda numan qabu. Mamii takka malee, sodaa takka malee, shakkii takka malee, معاذ الله jeen duba, أعوذ بالله, kolkolow jee duba. إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. Bar abbaan manaa kun, gooftichi kiyya kun, qubsumatiyya na tolchee akka ilmoon na kabajee na kaayee bar jeen duba. Kanan deebi'ee warra san badii dalaga? أعوذ بالله jee duba. شوف ulfinaa fi kabajaa laal, galata laal, galata nama tola naa oletin badii warra san dalagaa, khiyaanaa, ganiinsa mana isaa keetti isa gana, أعوذ بالله jee duba. Bar namni zaalimni Rabbi biratti hin milkaa'u, an zulmiin dalagu jee sodaa takka malee duuba. Yoggaa badii takkaaf ruuhin si areef si afeerte أعوذ بالله jechuu qabda duuba. Yoggaa namni jallataan tokko, gurbaan jallataan tokko, yaa intala dubraa, badiif si afeere, afaan lallaaffisee gara badii si afeere, أعوذ بالله jechuu qabda duuba. Yaa gurbaa dardaraa, wayita intalti akkanaa tun gara badii si afeerte أعوذ بالله jechuu danda'uu qabda duuba. معاذ الله jechuu danda'uu qabna duuba. Yoo afaan lallaaffifte, yoo dubbii lallaaffifte, qaawaa sitti banama jechuu duuba. Qaawni si banamee takka gurra si tuqnaan qalbii si tuqe jechuu. Gurra liqeessin badiidhaaf. Badiin dura gurra si seenti duuba. Haasawa fokkataa, haasawa badiidhaa ka sharriif nama afeeru gurra liqeessitee gurra si seennaan, san booda qalbii si dhaqa. Qalbii dhaynaan hirriba si dhoorke duuba. Achi booda immoo musiibaa namni yaaduu hin dandeenyetu dhufa achi booda duuba. Sittiin haasawu jira dhageettii teenaa kenn. Kan daawwachu jirtu kun TBN. Sharrii fi hamtuu ijuma teetiin gatii itti gootee hin laalin duuba. Ijaan gatii gootee waan takka ija itti qabdee laallaan hogguma san onnee si waraanti wanni sun duuba. Onnee si waraannan yaada fi hirriiba si dhoorkite duuba. Hirriiba itti dhabnaan waan tokko teessee karaa itti waan san dalaydu barbaaduu kaata jechuudha. Nadratun kana jee laal. Nadratun thumma kalaamun thumma maw'idun thumma liqaa'u. Namni akkanuma lafaa ka'ee badii seenuu hin danda'u duuba. Hogga duraa ilaalchuma akka malee tokko wallaalee ija wal kaayata duuba. Ija teessan eegaa. Ija akka malee ilaalcha akka malee ilaalee ija wal kaayata duuba. San booda immoo thumma kalaamu tilifoona wal jirjiirrachuu fi thumma kalaamu wal dudubbii eegala duuba. San booda immoo baayilamaa dhufa duuba. Bakka kanatti wal agarruu. Yoo Rabbi nama sattare malee san booda thumma liqaa'u wal qunnamuu dhufa. Achitti khasaaran samii buute duuba. Kun hundi waan uf eeguu nama barbaachisurraayi. Qissaa Nabiyyinaa Yuusuf kana laali. Ma'aadha Allaahi jette duuba. Rabbi sijnu ahabbu ilayya mimmaa yad'uunanii ilayh. Booda hoggaa dubartiin gandaa hundi wal geeyse bareedumna Yuusuf argan dhugaadha kajeelte udunu taatee ni kajeella kun gurbaan kanuma kajeelanii beerri gandaa je'e itti mure deeggarsa arkatte namittiin ganda keeysa maali kun gurbaan dhamaan akkana tolee jee kaate waan gooftan teessiin jette maali kun doofaan jechuutiin seene gandi maal jedhe nabiyyinaa Yuusuf qaala rabbi sijnu ahabbu ilayya mimmaa yad'uunanii ilayh yaa rab hidhamee mana hidha tortoruutu irra naa caala badii isaan itti na yaaman tanarra jee duuba intala tanaa wajji badii dalagurra sababaa tanaa hidhamee mana hidha tortoruutu irra naa caala jee sijin hidhaa filate gammachuu yeroo takkaa kanarra duuba. Maaliif Rabbiin qissaa kana nutti odeesse? Yaadachuun nun barbaachisu qissaa kana? Laaluun nun barbaachisu? Yeroo akka keessa jirru tanaaf akka yaadannuu fi akka imaanni keenya sabatuu fi Rabbiin nutti odeesse duba. Maaliif hin yaadanne hadiisa nabii keenya alayhi salaatu wassalaam sab'atu yudhilluhum Allahu fi dhillihi yawma laa dhilla illaa dhilluhu Nama torba guyyaa gaaddifni hin jirre, guyyaa qiyaamaa ka aduun nama gad dhiyaattu san Rabbiin isaa gaaddiseessa nama torba jedhe nabiin keenya aleyhi salaatu wassalaam. Jara torban san lakkaawee san keessaa warajulun da'atuhu imra'atun dhaatu mansibin wa jamaal faqaala innii akhaafullaah. Torban san keessaa torbaffaan nama tokko ka intalti takka badiif isa yaamte intalti bareedduun gosa bareedduu qabdu ta maallaqa qabdu ta gossii bareeddu ta isinis bareedduudha yaa. Dubartiin hogga waan sadeen kana guuttatte jabduu taati duuba. Qabeenya qabaatte. Akkasi ture. Warri isaanii warra jabaa ta'e. Isiinis nama bareedaa taate. Idan waan ilmi namaa guuttachuu qabu takka hunda guute. Intalti darreen takka yaamtee namuu diduun ni mala duuba. Waa deemnu raasi jechuun ni mala duuba. Wanni kashlabbeen takka yoo si waa si kajeelte waa deemnu raasi yaakhi jechuun ni mala duuba. Waan akka keetii kana jechuudha. Tun immoo ta waan darajaa silaa namni qabu guuttatte. Bareedumina qabeenya, gosa, warra, warra jabaa. Intala silaa namni barbaadee itti dhaqqabuu hin dandeenye. Ta ati ijattuu arguun sitti gaabbii badiif si afeerte duuba. Maal jeen duuba? Innii akhaafullaah ani Rabbi sodaadha jeen duuba. Ani Rabbii kiyya sodaadha badiin dalagu je'ee ruuhii isaa irraa of qabe. Warra gaaddisa arshii jala guyyaa qiyaamaa taa'urraayi tokko namtichi kuni yaa nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam akkana ja'a duuba. Namtichi kun warra gaaddisa arshii jala taa'u nama torban gaaddisa arshii jala taa'u sanirraa tokko ja'a duuba. Maaliif hadiisa kana yaadannee itti hin fayyadanne? Badirraa maaliif uf hin qabne? Fitinaa tanarraa maaliif hin eewalamne? Fitinaa tanarraa ruuhii teenya qabuu maaliif hin dandeenye? Ibidda ibidda jahannam fitinaa akka ibidda jahannam keessa deemaa jirra duuba. Yaa ma'ashara shabaab wa yaa ma'ashara shaabbaat yaa ma'ashara shabaabi man istataa'a minkumul baa'ata falyatazawwaj. Kanaaf Nabiin keenya sallallaahu aleyhi wa sallam furmaata lafa kaaye duuba. Furmaata haala badiidhaa kana hamma tokko badii tana oolchuudhaaf Ilmaan namaa kana badii tanarraa eewaluudhaaf namni dardara tahe yoo masruufa dandahate akka fuudhu labsa godhe nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Yaa macshara shabaabi man istataa'a minkumul baa'ata falyatazawwaj. Namni fuudhuu dandeeysan fuudhaa. Fuuni kun ija gannamaa qaba. Qaama namaa haraam irraa eegaa jedha nabiin alayhi salaatu wassalaam. Laala. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله. Akka hawaasa keessatti harmallaan hin argamne, akka hawaasa keessatti konfoleessi hin argamne ajaje Rabbiin keenya. Maaliif badiin hawaasaa asiin dhufti duuba? Konfoleessi yoo heddummaate, harmallaan yoo heddummaate, namni jaarsa hin qabne yoo heddummaate, namni jaartii hin qabne yoo heddummaate, badiitu uumama duuba. Badiin uumamtuun ammoo diigamiinsa hawaasaati duuba. Badiin uumamtuun diigamiinsa hawaasaa fidi duuba. Badiitu hamtuudha hawaasa diiguu keessatti takka badii zinaadhaan jirtu duuba. Hawaasa tokko balleessuu keessatti duuba. Tanaaf Rabbiin akka hawaasa tokko keessatti konfoleessi hin argamne. Akka hawaasa tokko keessatti konfoleessa godhan dhiiraa fi dubartii jechuma. Dhiiraa fi dubras ha bultiin jaariin jechuma. Harmallaan takka tajaarsi yoo warraa du'e yoo waa hiikamte akka ganda keessatti hin argamne, akka heerumuu qabdu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nu ajaje duuba. Wal fuusisaa, walitti heerumsiisaa jedhu. In yakuunuu fuqaraa'a yughnihimullahu min fadlihi. Yoo jarri sun miskiina leetan Rabbii isaan duroomsaa jedhu. Anaatu kennaaf rizqiidha. Walitti kennaa isin. Ana rizqii kennaaf jedhu. Laala, qulqullina hawaasaa eeguu. Shari'aan Islaamaa kanarra xiyyeeffamti duuba. Qulqullina hawaasa tokko eeguu duuba. Ruuxii isaanii badirraa qulqulleessuu duuba. Ilmaan isaanii diqaalaa fi hormaata akka malirraa qulqulleessuu jechuudha. Ijoollee abbaan qabne eessuma malee, bismillaahi. Akkas akkan taane ijoolleen Islaamaa duuba. Ijoollee eessuma malee hin qabne, abbaa isii namni hin beekne eessumma yoo ta'e malee. Ijoolleen shari'aan Islaamaa beektu ta adeera qabdu, ta akaakoo qabdu, ta abbaa qabdu, ta obboleessa qabdu, ta abaabiyyee qabdu, ta akkoo qabdu. Suni maaliin argamuu danda'a? Karaa nikaatii fi karaa wal fuudhuu qofaan argamuu danda'a duuba. Ilmoon karaa malee hin dhalatte ilmoo namaa ta'uu shari'aa Islaamaa keessatti dhaaluus hin dandeessu, ilmoos hin jaamtu duuba. Laala obboleeyyan Islaamaa duuba. Nama hoggaa haalli kun itti dhufe inni akhaafullaha rabbal caalamiin jee duuba. Rabbin sodaadha jee jalaa dide duuba. Dhiira meeqaatu akkana dogoggore? Dubartiin takka afeertee dogoggorsite karaa malee. Dubartiin akka maleedhaa takka. Nama tokko ka sharafa qabu, dhiira tokko ka kabajaa qabu, osuma jala deemtu, osumatti haasoytu, osumatti bilbiltu, qob tokko dhaabdee hanga inni goolii seenu goote lakkoysan qabu duuba. Manni haa lakkaa'u, abbaan uf beeka duuba. Rabbiin isa beeka duuba. Heddu dhiirti qaxxalafamte duuba. Heddu dubrii nagaya qabu, ka kabajaa qabu, ka sharafa qabu, ka ulfina qabu. Yeeyyiin ilmaan namaa kun osuma itti haasa'u, osuma telefoonaan, osuma naanneessan, sharafaa fi ulfina san keessaa baasanii jechuma fokkataa tokkoon dogoggora keessa kan haqan lakkoysan qabu. Akka Yuusuf jee san juu dadhabne, rabbi sijnu ahabbu a'uudhu billaahi jechuu san dadhabne. Wanni akkasii shayxaana. A'uudhu billaahi mina shayxaani rajiim ufirraa itti ja'an duuba. Kuni kana fetanaa fatanaa fedhii lubbuu, fitinaa cinqii fedhii waan gartee lubbuun jaalattu, fitinaa amantiin namarra wal fakkaatu, fitinaa duniyaadha, fitinaa fedhii lubbuudha. Fitinaa sana jalaarraa bahuudhaaf sabaata iimaana irratti nu feeysa jechuudha. Khabiroo ammas obbeeyyan Islaamaa, wujuubu taxarruzi fi lmaxcami walmashrabi walmalbasi wa jamii anwaa'i lkasb. Uf eeggannaan jiraachuudha qabdi. Waan nyaadhamu, waan nyaatan keessatti, waan uffatan keessatti, waan dhugan keessatti, waanuma hujiidha jedhanii dalagan hunda keessatti uf eeggannaan jiraachuudha qabdi duuba. Waan kasbe uf eeggannaan bakka kanaa dhabamuu hin qabdu duuba. Nyaanni namaa walin laaqamnaan, dhugaatiin namaa walin laaqamnaan, ummanni tokko walin laaqame duuba. Waan nyaannu eeggachuu nu barbaachisa duuba. Eessaa nyaannaa? Maali wanni nuti nyaannu kuni? Rizqiin tun eessaa na seentee ilaaluu nu barbaachisa. Waliin an bitadhee nyaadhu kuni maali, halaali moo haraamii ilaaluu nu barbaachisa duuba. Waliin uffadhu kun hoo akkamii? Wanni nu dhugu kun hoo, dhugaatii teenya ilaaluu duuba. Nabiin nu dhoorge jedhan alayhi salaatu wassalaam, maaddii khamriin irra naannoytu keessa taa'uu jee duuba. Teessoo takka, xarabeezaa tokko ka khamriin irra hiramaa jirtu. Dhugullee baattu maaddii san sharraktee taa'uun khasaaraa birooti jedhan duuba. Walin laaqamte jechuu ati duuba. Wahunaaka masra'un aakhar. Wanni tokko ka lafaan nama dha'u yoo nama kuffisu ka ofirraa eeguu nama barbaachisu. Bakka tana ka jiru maali jedhaniin suni waa'ee horiidhaa jechuudha. Waa'ee qabeenya horii horachuudhaa jechuudha. Horii horatuu kanaan hoggaa hormaataa deemu namni kuni bakka malee dhaabbata duuba. Nama Rabbi rahmata isaa godhe malee duuba. Wamaa adraaka mal maal, horii ni beeytaa? Mee akkaatan horiidhaa akkami arra zamana akkami horuu dandeessa ati? Ribaan, dhalti, dachii Rabbii wal geeyse. Hormaatuma jechuunu hujiidha jechummaanuu ribaa ta'e duuba. Aalama nuti amma keessa jiru kana keessatti. Gubboon dachii Rabbii guutte duuba. Wanni Rabbiin haraam godhe dachii guute waan nyaatanii fi waan dhugan. Hamma namni qalbiin iimaanni isaa da'iifaa sa akkamitti irraa qulqulloonna kun waan irraa qulqullaa'uun hin mujjooyne je'ee jala muree hanga firraa dhiisutti duuba. Kana keessa jira tokko asi fitinaan fashalli guddaan tokko bakka kana bakki itti kufan duuba. Alaysa al-yawma qad tadannasat al-mashaarib bakkiti irraa dhugan hin booroyne? Dhugaatiin namaa hin booroyne mee ilaali ati. Haraam meeqan dachii Rabbii haraam balleeysee dhugaatiin namaa booroyte duuba. Wani namni nyaatu waan Rabbiin haraam godhe taatee nyaanni namaa boorawe duuba. Muharramaata waan Rabbiin irraa nu dhoorke daliila Qur'aanaa qax'ii ka shakkii hin qabneen khamrii, khinziir, booyyee fi karkarroo waan Rabbiin daliila Qur'aanaa ka dirree taa'uun irraa dhoorke halaal ta'ee magaaluma takka bakka nuti waa irraa bitannu takka keessa hin ciisu jarri kun hundinuu. Bakki irraa dhugan hin booroyne, bakki irraa nyaatan hin booroyne. Waqtaati diliin adda addaa waan nuti hujiin adda addaa kanaan hin bocolamne hujiin ilmi namaa dalagatee jiraatu hundi ribaa kanaa fi dhala tanaa fi khasaaraa tanaan hin booroyne kun. Hin laaltanii ilma namaa kana kan waan Rabbiin haraam godhe hunda halaal godhate duuba. Hujiilee adda addaa ka'annahum laa yajiduuna fi anfusihim harajan min dhaalik kan waa takka qalbiin namaa itti hin dhagayamne waan Rabbiin haraama saafii godhe halaal godhee namni islaamaa ka gurgurachaa jiru ka khamrii naggadaa jiru ka foon booyyee gurguree achirraa maallaqa fudhatu yoo fedhe sanumaa bitatee nyaatu nama muslimaa ta'ee dachiin guunne kun. Dubartiin Islaamaa takka ta jaarsa kana gar jala kana dalagu ka kana gurguru jala dirqamtee sababuma leeccalloodhaa taa'utti hin jirtu. Namtichi Islaamaa tokko akkasuma intala akkasii jala hidhamee tatta'aa hin jiru. Haraam dirree hin baane. Nutillee waan goonu wallaallee firraa hin dhiifne. Ilmi kiyyaa fi kan kee dalagaa akkasii dalagaa godhatee itti hin seenne. Sanumarraa maallaqa naa fi siin ergine ammas. Sanuma usnee mataa qaqqabannee oduma nama agarruu akka nama hin garree, osuma dhageenyuu akka nama hin dhageenye, osuma beeynuu akka nama hin beeynetti hin deemne. Mokkoraa tanaa olii tan barbaadda. Tami mokkoraan tanaa olii tan nuti barbaannu duuba. Kami nyaanni namaa bocolamuun kanaa olii, dhugaatiin namaa baduun tanaa olii ta akkam barbaanna duuba. Asirratti sabaata nun barbaachisu. Waan halaalirra sabatuu, uffata halaalirra sabatuu, dhugaatii halaalirra sabatuu, Rabbiin waa bal irra hedduu halaal nu godhee waa xiqqoo haraam nurra godhe duuba. Irra guddoo wahii karaa nu godhee wama xiqqoo takka irraa nu dhoorke Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Maaliif ruuhiin wama haraam qofa garti? Dila halaal kana dhiiftee duuba. Hormaata halaal dila kana keessa horuu dadhabdee haraam qaawaa tokkicha haraam saniin hortaa yaa obboleessa Islaamaa. Yoo horte immoo akkam goota mee horii san? Mee ati yeroo gabaabaa booda eyna manziluka gadan? Mee boru eessa qubachuu deemta obboleessa Islaamaa? Eyna manziluka gadaa? Dhugaadha namni biyya isaa jiru Biyya isaa taa'uu jira. Biyyi isaa ta lamaanii eeysa mee jara sanuu ni beeytaa? Biyyi isaa ta lamaanii eeysa? Biyyi isaa ta lamaanii qabriidha bar. Nuti immoo ka laga meeqa ceenee biyya meeqa keessa ceenee amma biyya jirru tana dhufne as booda biyyi teenya eeysa amma as booda biyya biroo godaanuu deemna? Eyna manziluna? Jiruu tana booda bakki itti dabarru eeysa? Qabriidha. Ati qabrii sanii maal qopheessite duuba? Ani maalin qopheesse? Ati amma haraamuma kana qopheessite qabrii sanii? Khamruma tana qabrii sanii qopheessite? Maal sii gooti ammas qabrii si wajji seenti? Laysa lilbar'i maskanun ba'da almawti yaskunuha illa allatii qabla almawti banaaha wa in banaahaa bikhayrin xaaba maskanuhu wa in banaahaa bisharrin khaaba baaniihaa. Astaghfirullah.